بسم الله الرحمن الرحيم نويفته دينان إفنو قدو يالو أكوان بانسا أباخي يجالو سينا قولنا نتو سينا نمدالو داوتي المباي في خيس اللالو نويفته دينان إفنو قدو يالو أكوان بانسا أباخي يجالو سينا قولنا نتو سينا نمدالو داوتي المباي في خيس اللالو أكمنا قاجرتو فجنا فقدنيه إسن هذا كبو خجسا لامنه السلام عليكم يا بوليه يندينه نقيا نفتها بكما هجرتني غيرها للسو إفان دنيا دينه بريمي ربرا أركاجيرو داني عمري نو ديريسي أسجنيه جردها أكم إراجرتو أكبار خدها مصيبة دنيا هم بيتو سنخنا المنا ما ربي تخئ مركنها دليو همتو بؤاني سيتناها أكيف يعدنو فدها قخناها ربي ما لنمني خمتك بهمنا نمني في راندوركين فيروسي كورونا أكخين يلالي يا ربي أولانا إفنو بيسيسيتي نباسي ربنا كما في كمنا نؤكم سيارو أكوان بنزا باخي يجالو سينا قم نمتو سينا نمدهانو داوتي المباهي زلال جيريني لفاخون هو اللي برسيسا وانو اركم فيني ميكانو غرسيسا الرجين يخونو ديباتو ما ترساها نمو جيرين جمال بوخا نغويسا جهانيس تيسيسا خفاتيس خفساها ميكانتام أولي ميكاكا ريتيسا نما إفي بينو إفما غغيسا أما ساس دي بنان أكما خليسا ديرو البنما معلومة سريسا اتودا بلمتي توندا رباسها قوتي ربي هندي خغرفا موف قرصا أما السارة في توباني سريسا درانو أقري ربي مجرها بلابو تهنداف سببا تجرها أمنيا نماتو دانقا دابري أرها ديرو خانو متو دابتي مونورها أكا هونغا كينجين هونغيسي أسدورا يا ربي يا رحمن نوف ديبي خرا خرنو ديبسي نولي جال لنرها ربي تونون جئ خيوما جبنه نبيتي اللي آني قبمو من تونه خربي نوفي بينون جئ خيسني لسان حالنا هجيدا مركنه يسفي رانفينو أكوان جتنه سببو تديفني خنهمي قرانه زلينو مدتي تكينيا سلبني ويفتهو دينان إفنو قدو يالو أكوان بانسا باخي يجالو سينا قولنا نتو سينا نمدالو داوتي المباي زلالو بيا مسلماتي مسلمني ركته قمنا إن شاء الله ممتي شكنه داغوته Sheekkannaa biin ifiif dubbatee dhaammatee isaan dhaaltuu tiyyaa je'ee barfatee mana hidhaa keessaa wal aansaa rakkatee biyya naabiititti gubnaan hayyamamte hayyamuu qofaami ittuu baadhaafamte inni daa'im badee yaa'e ka galaanaa lubbuu jiraachisuuf baqayaa hanganaa. Baqaanii wal gahaan biyya duuniyaa faana sadaqaa funaanan hanga biyya tanaa tam himeen tam dhiisaa beektu waan alanaa ammeenyaa wal gahee gamaa fi gamanaa nurraa cuufe rabbiin kaabaa fi madiinaa salaatul jamaahaa nu dhorkee arkinaa akka ilmaa namaatiin hin beeyne baranaa xeeyran abaabilii shimbirroo saasanaa xixiqqeessee fidee vaayirasii koronaa. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee zallaalu. Dhukkubsaachuus garree uzriin nuuma jira takkaan gaarree garuu takka dubbii bara namuu itti fachuuf xurreessee na karaa ogeeyyoonni fayyaa warreen gaara garaa. Dhaammatan waan silaa godhu taa'u mara walirraa fagaadhaa harkaa fi dhiqadhaa sochiilee xiqqeessaa dandeessaan dhaabbadhaa sababoota godhu anis ni fudhadha waan itti saaf malu ittis ni hojjedha garuu maadaan hamtuun irraa of eeggadha. Je'ee dhaamsa godhuu akka ilmaa xiqqaadha. Koronaan ni dabraa silaa beekamaadha. Madaa hambisullee mallattoo miidhaadha. Miidhaa lamaan goonuu takkaa'uu geessuudha. Waan itti amantan yaadaa wal morkadha. Waan namaa madeessuu jechuu if qusadha. Waliif gaallaan toltee waliin oofachuudha. Waliin gaalle taanaan nagaa hambifadha. Qabxii meeqaamtamtuu jira siin jidduudha. Takkayyoo wal dhabdan kuma waliin qabaadha. Ijaana kan hafne hijaaba jechuudha. Nuuf dinnaan ifnu godhu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee zallaalu. Dhaamsa haga kanaa erga waliin jenne waggatti wal arguu waan aadaa godhanne dhufe arraas kunoo isinii irraan hafne. Kaleena fakkaatti hawwalii dhaammanne walitti deebine rabbi umrii nuuf kenne yeroo haga kanaatti lubbuu meeqa dhabne waa meeqa arkanne waa meeqa tamdhabne meeqa namni kalee waliin karoorfanne karoorri isaa hafee amna biraa seene. Rabbitti haa toluu nu mooteenyaan beekne nu dhufuudhaaf teessii osootti kurfooyne rabbi carraa godhee ergaanii baasafne fidadheetiin dhufee waan baay'ilaa maseenne. Baay'ilamaa waggaadhaa sayyoonaaf yaadatte yaadadheetiin dhufee yoona dhaageeffatte Seenaan iyyuu sanuu citteennaatti hafte akkaan siin ja'isaan barbaadde dubbifte muna dhaageeffattee tuma fiirraa uste annumaan tuttuqaa irrumaa bubbute barbaadii qoradhu yoo if baharuu feete ambaayilaa manyaanne kunoo arraas dhufe gamaa fi gamanaa wali goguduunfe waan hin arkadherraa walitti cuccunfe seenaa babbareedduu waan jara raafe kantu kan daranii kan durii hangafe nummoo baaruun dhabnu akka isaan fedhanii seenaa biyya teejjaatan sana walanii. Nu iftahuu dinnaaniif nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna dhutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee fi keessa laalu. Yaa abbaa toochee taariik hoggaa jaarri jettu ni beeytan eenyu fi eenyu akka baantu keenya rabsaadha hoggaa faarsitu qabna seenaa diinni fakkeenya fudhatu dhiira namayyuutu keenya jaa'imatu keenya jechuun garuu keenya namaan gootu karaa jeeni deemee cimsitee qabatu xurree inni saaqee itti fayyadatu akkas malee bitti fooleteen urgooytu galtee taata osoo keessatti wal hortu keessa raafuu qofaan maali bu'aan buuftu. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna guutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee laalu. Qabna seenaa jabduu himan hin quufamne dhiira akkamii seetaa tan dagaatuun taane gaafa isaanii sadii kan walii tokkoomne biyya afur guutuu tokkoomsee hooggane Somaalee Jabuutiitti amma faffacaane Eltiraas dabalee gaafas tokko taane biyya takka godhee kan waliin hooggane isa boodaas duraas eenyufuu milkooyne eenyu dhiiroo jettee narra akka rakkanne Ahmad Ibraahimii akkanarraa hafne Ahmad Giiraan ja'aan jarri isa baane. Akka jaarri seenaa imaamaa fokkise seenaa biyya teenyaas hararraa jallise sanii miti inni yokkasii dhageesse jaalala biyyaatiif kan qabsoo gaggeesse miidhaa jaarri deemuun ifirraa faccise tanaaf maanaa bahee rabbiilleen milkeesse tattaaffiin ni godhee rabbiin barakeesse garuu waarri seenaa biyyatti barreesse tola hojjetame maaf karaarraa dabse baga seenaan isaa bakkayyuu wal geesse. Iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee laalu. Bara 1498 hanga 1535tti ji'a yakkaatitti bar 37 jiraatan umritti waggaa 15 hoogganan biyyatti amiira mu'minaa imaamaa dhugaati Bakki dhaloota isaa hubataa ja'amti aanaa Haroomayaa asuma kunooti. Haramayaa jechuun yoo beeyte biyyatti nan gaafaatiin hoggaas gosaaf lammiisaati. Wanni naan gaafanneef kaayoon isaanii miti baruu maalee jennaan dhaqi Haramayaati siif himaa gandisuun waa ilma isaaniiti. Abbaan isaa Ibrahiim ilma gaaf harkate Islaamaaf qopheessuuf itti murteeffate itti seene dhimma yaaddawee rakkate tajaajila isaatiif namni inni filate adilii ja'aniin kan qoodaa fudhate akka himamutti seenaa waan dubbate adil kuni wanti mucarraa hojjate imaama akka ta'uuf hedduu isaa gargaarte. Gaafa Amiir Abuun Harartaana bulchuu Ahmad Ibrahim kun amiiraaf dirmachuu osuma daa'ima ummataaf rakkachuu waraanaa taheetii turechi hojjechuu Ahmad achumaanii seene waa qorachuu mootummaan Hararsuun jalqabnaa laaffachuu jarattiin jalqabdee harka diriirfachuu muslimaa gatanii qabeenya saammachuu kana jira hoggaas muslimni rakkachuu Amiir Abuun kuni jalqabee jaalachuu qabsoo itti fufee ifirraa qolachuu warri kaafiraa kan fagootu hammeesse osoo jiru shiftaan lola itti kaase islaamummaa dabsee hawaasa jallise kanaaf kan biriis walitti deebise humna amiirtichaa garmalee laaffise booda shiftoonni kun amiira ajjeese. Humna isaa cimsachuuf imaama Ahmad deeyse ganda dhaloota isaa dhaqeef qindeesse diina barbadeessuuf ummata tokkoomse abbaa fardaa dhibbaa walitti gurmeesse Hararii deebi'ee humna if wayyeesse qabsoo itti fufuuf karoora fageesse. Gamaa fi gamanaan ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna guutuu seenaa nu madaalu Daawit ilmi baay'ee. Osoo maataaf qabsaa'uu kan shahiide dura intala imaam Mahfuuz ni fuudhee boodarraa aangoo imaamummaas harkatee achirraa hawaasa keessattis beekameeti jira osoo kaa jiranii ammas karaa biraa hubataatti duulee tokko kaafira Faanu'eel ja'aniin farrisaa kabira reebee ajjeesiitii booji'ee waa maraa ijoollee fi dubartii saamee bu'ee karaa akkuma dur godhuu arraas godhee jira kan isaan deebisuu hin turre gaaf tura dhiiratti uumamtee quban qabu warra Ahmad Ibrahimis bahemmaa jirjira ammarree sarratti afaan bahay karaa reebee itti seenee gati waa taaddara. Nu iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawit ilmi baay'ee. Waraana abbaa fardaa. Fardaa jahatam booji'e meeqaataa magatee diinninis faca'e warra miilaas hedduu qabee geesse qe'e qabeenyaa fi namni fuudhamees deebi'e meeshaa waraanallee hedduu harka gahe lolasaa jalqabaa jararraa olaane magaalaa Hararii nagayaan deebi'e oduun isaa kuni bakkayyuu wal gahe ciminaa isaa kanaa namayyuu dhagahe waraanaa cimsachuu haalli isaaf mijjaahe muslimaa qindeessee jaaruutti gattaa'e. Osoo kana jiru ummata qindeessu khabiraa dhufe maas lolee isa cabsu firri ilmna dingiil khallula gaggeessu malaakaa iljaaniin waraanaan ni yaasu bar 15 fi 18tti lola itti banee biyya islaamatti adal weerarhamuu oduun dhufnaanitti waraana qindeessee irreessuu marratti gabbu'eef jaratti gammoojjii keeysatti waraanni wal seenee dirreedhaa waadatti moohee kaanas cabsee ol aanee irratti booji'ee meeshaalee waraanaa sirritti humni isaa guyyumaan guyyaadhaan raacimti tan duraanii caalaa harkatee beekamti as wal qixxeessinaan guutuudhaan guututti Somaaliyaa dhaqee jaaruudhaaf biyyatti mootummaa jaarratee facaasee shiftooti Somaaliyaan guutuun deebitee jalatti jaare humna isaanii waggaa tokkumatti waggaa tokko booda deebi'ee Hararitti. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii ilmi baay'ee zallaalu. 15 19 Harar hoggaa seene rabbiin waadaa isaa lafatti hambifne ni beekaa jarattiin akkanaa dabadhe daangaa isaa keessaa loluu akkan taane tooftaa lola isaa jijjiirraachuu aane tooftaa diifeensirraa attaakiitti seene ifiif itti duuluuf jalqabee amnasaa dawwaroos fudhatee yaase jaara keessaa shawaatti ol bahee deeffachuuf lafasaa injifaanumarraani injifaannoo galmeessaa garuu injifannoolee ni galmeesse keessaa tan shumburaa huree santu keessaa baasaa namumaa moodhiiroo kun maaluu mawaa'insaa diinni waaliif dhaamee facatee sodaasaa warra isaan rakkisee dachiitti dhiphisaa. Xiqqoon siif tuttuqaa shumburaa kureedha lola haasawamee guutuu addunyaadha shumburaa kureen tun teessumni isiidha jidduu duukamii fi jidduu aadamadha achi walit dhufan seenaa galmeessuudha bar 15 fi 29ffaadha ji'a maarchii keessaa akka faaranjiidha walifuunaan namee imaamaan loluudha aseelimna dingil jaraaf hoogganaadha silaa kaasaatitti imaama dhaabuudha humna qabu hundaan isa ooggalchuudha sareesaa guurratee dhufe iftuulaadha walit dhufe jarri lachuu jajjabaadha lolli oowwe ammaa morma wal ciruudha. Nu iftahuu dinnaan if nu Godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawiti ilmi baay'ee zilaalu. Waraanni imaamaa wanni deemuun inni nam 125,500 dachaa qajarri silaala koofsaanii 216,000 jaanii aqliin fudhattu hoggaadha yaadanii hin taatuun hin jirtu rabbisiif goonaanii akkana barrooytee dhugumaa seenaanii tooftaa lola beekaa jaba'ii baadaanii hiriiraa galanii lolli jalqabnaanii adda adda jaraa tooftaa lola isaanii masmara 8 hiriirsee jarrini imaamu Ahmadis 4 4 waraanaa jajjabaa jidduun hiriirsanii jidduu seena jaraa addaan facaasanii sa'a 5 keessatti guututti mo'anii. Faayidaa lolli kun muslimaaf qabaate ummanni gabroomee hamilee harkate jabaan dur laaffatee laaffaanis jabaate dhufee muslimootaaf qabanii sirrate ijjibuu dahamtuun lafa nurraa dirte limna dingil cabuun khandheysee baqate lammadaa jaaramuufisitti ulfaate imaamticha cabsuuf muhaalitti taate tooftaa weeraratan inni karoorfate darammii jeetee fi reeba bu'uun sunafte masmarri seenaadhaa fuula jijjiirrate akkasuma jaraa saamileen saan buute kan durgaa biroome immoo jireenya jaalate numa hordofame booddeensi maal taate. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawiti ilmi baay'ee zilaalu. Lola kana boodaan waggaa 2 ture lammadaa qindeessee waraana erga jaare tooftaa waraana isaa erga wal jijjiire Ansookii yaadaqee amna qaxxaamure barkudhaa 5 fi 3 takka ture. Libna dingil khanaan lamu wal weerare irra aane mallee akka duraan bare waraana isaa keessaa tokko dogoggore hamaasaan butame karaa biraa gore asiin harka baanaan imaamtichi aare osoo aarra aseen kun isaaf qabame injifannoon caalmaatti silaa galmeeffame. Sababiin isaa zulmiin isaan gaggeeffame nam 12,000 ooltu harka isaatti dhume tanaaf isa qabu yaaliinis godhame garuu siddatanyaa tahee maanaa deeme gara kaanii kaanii baqachuu himame. Barumaa karatti shawaanis deeffame itti fuufe ammaas karoorri yoom dhume. Barkudhaa 5 fi 32tti ji'a May keessaa biyya Guraageeti. Guraagee qabannaan kutee ziwaayitti ji'umaatti aanuu ziwaayis guututti baaleesni qabatee ji'a Oogastitti libna dingil dheefni tahe caarraasaati oduu funaannachaa bakkarraa bakkatti bar 33 duulana maaraatti achisni to'atee yeroo gabaabaatti. Osuma zarra fi jawtaateetti laastaanis deebitee baruma kanatti rakkoon isaan furaa deeman bakkayyutti du'aa'ii manguddoo daa'imaaf dubartii dirqiin jijjiirsisaan bakkayyuu amantii qabeenyaa horachuu dhorkamaan guututti musliima akka isaa waraana dirqitti gosti roorroon hafne nuusne gariiti roorroo nurraa dhiisaa jechuun qabsoo isaati. Mee fakkeenya tokkoon kaasee siif odeessa akka kaa'umsatti xiqqeessee gabaabsa musliimoota hoggaas roorrifaman keessa waraa'in Usmaanii dhagayi waa'ee isaa ajaja waraanaa kan ture gaggeessa boodarraa qabamee harka seene tasaa warra kaafiraatti dirqiin kaasan keessa musliimoota loluu dirqame rakkoosaa osoo kana jiru oduun isa geesse waa'ee imaamtichaa erga adda baase gara imaamtichaa xalayaa barreesse imaamnis gammadee xalayaa deebise booda wal baay'ee qaxaroo qabsiise imaama qunnamuuf imaamni murteesse garuu yeroo dheertuu musliimaa roorrise kophaasaa amanuun akka inni addeesse waraanaa nugusni dirqiin kafarsiise ajajoota beekuu dhoysaa mariisise yaada isaa qeebalee hedduun jaaladheesse namkum diidamii ol imaamticha geesse. Iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu daawwitii.